abbaa qabdanii ilmoo qabdanii obboleessa obboleettii qabdanii adaraa hardii tanarra deemtanii adaraa lubbuu rabbii isin keessa kaa'ee ardii kanarra deemtanii piliis namni tokko akka viidiyoo kiyya kana bira kuttanii hin dabarre sheer kooppilinki godhaatii ripost godhaatii mubaarakii fi habiibaa biraan naagaa adaraa oromoo qaalii koo gaarii koo waaqaa gaditti wallaahi sin malee homaa hin qabu ani homaa hin qabu sin malee arras borus abdiin kiyya isinuma waan ta'eef kanaaf na gargaara sinin jedha adaraa keessan oromoo viidiyoo tiyya tana adaraa sheer kooppilinki ripost godhaatii kuttanii bira hin darbina warri immoo du'aayii keessanii na bira dhaabbattanu warri immoo sheer naa gootan warri immoo jabaadhu abshiraa sii jirraa waaqayyollee sii jiraa kana keechaa baataa kana keecha dabartaa naan jettanillee jizaa keecha rabbi isinii haa kaffaluu galatoomadha warri immoo mucayyoo kana akkuma geessanii namni takka viidiyoo fi akka dabarre rabbiin akka nu qabde fi uumaa keenyan akka nu qabde namni kamuu waan fee sodaachuu danda'a garuu uumaa isaan sodaatu anis viidiyoo mucaa kan argee har'aan guyyaa arfaffaa kooti yeroo 3-4 argee aga danda'u tiktokii kiyyaanis sheerii goggochaa fi ture garuu gara yuutuubitti hin finne ka gara yuutuubii kiyyaatti fidaa ture mucayyoo miilli ishee cite jechuudha baay'ee garaana nyaatte osoo isheetiin jiru isheen kunis baay'ee garaana nyaatte mucayyoo kana seenaa ishee gadi fageenya hin dhaggeeffanne viidiyoo ishee yeroo baay'ee ilaalee bira kuta har'a garuu viidiyoo ishee gadi fageenya yeroo dhaggeeffadhu akkuma isheen jette viidiyoo ishee akka nama baay'ee bira ga'ee wanti ta'utti laayikii godhaa fi namoonni tiktokii ishee irratti argitan immoo deemaa sheerii godhaa mubaarak musammaa biraan gahaa fi mucayyoon kun nama waggaa 5 as keessa taa'inatti fakkaata akka viidiyoo isheetti jechuudha maadaamiin koo birrii waggaa 5 na dhoowwatte amma immoo siimiin irratti cufsiiste paaspoortiin kiyya qaamaan kiyyallee umatee jira garuu halkan duraan barrii qollifadhee rafa amma garuu barriin qollifatti naan jette rabbii gaditti isinii malee hin qabu isinii jette jirti egaa namni tokko siin malee hin qabu gaafa siin jedhe dhugumatti obboleettiinsaas abbaansaas haatisaas uumaansaas uumaatii gaditti si'a jechuudha si kan hin jedhu eenyudha ijoollee mana arabaati isin bichaan wal qaba an dhugaa rabbii dhugumatee itti isin bichaan wal qaba namni takka galagalee si ilaalu yoo isin wal qabaattan malee yoo isin wal qabdan malee jechuudha obboleettii keenya kana sagalee ta'uuf hin dagatina mubaarak musammaa bira akka ga'ullee namoonni miidiyaa gurguddaa qabdan sheeriitti godhaa jechuudha wal tuffachuu dhiisa wal hin tuffatina miidiyaan koo xiqqoodha ani akkasii sanadhaan jedha miidiyaa ma keessatti gaafa laayikiin itti baay'ate anama viidiyoo kiyya ka guyyaa hin gadda mucayyoo lukarraa citisana hojjedhe laayikiinsaa 1,000 wayii 7,000 ilaalame viidiyoon suni akka jirutti tiktok irra jira jechuudha viidiyoo sun yuutuubii kiyyarraa kutanii geessanii gaariidha kutaa geessa dhugaa rabbi maaliif rakkoo akkasii kutaa geessa mubaarak musammaa biraan geessisa yoo hin agarre ta'e asiliifa biraan geessa maakiifa biraan geessisa addunyaarra facaasa obboleettii keetii bar kaharra amma mucayyoon kun aramni damoosa waggaa 5 uwwachuu jechuudha ilaalee gamma damoosa waggaa 5 uwwattee siimirratti cufsiistee si wanti ishee paaspoortii qaamaa hin qabdu barri immoo ofittiin qollifatini ganama ol ka'een ganama yeroo ufu natu si kaasa ijoollee mana barumsaa geessa waan ta'eef barriin qollifatiin naan jettee waan akkasii asirumayyuu argee hin beeku ijoo suudiin kun baddetti mucayyoon kun amma saudiirti suudiin kun baddee jirti suudii hunduru beeknu miti biyyi kun biyyi hunduratti beeknu miti biyyi kun dur biyya nagaa biyya kabajaa biyya ati ko karaa yemenii yoo ufte karaa lagaa karaa bishaanii yoo ufte karaa bahaara biyyatti kabajaa qabdu abar biyyi kun sinii galee uunu warra waraqaa qabu warra iqaamaa qabu miti warri iqaamaa hin qabaanne kabajaan jiraachaa turan biyyi kun ergi baddee waggaa 2 waggaa 3 oli dhugaa rabbi siniin jedha ergi rabbii ofii sodaachuu uumaa isaanii sodaachuu ergi dhiisanii waggaa 4 oli baay'een keessanii viidiyoo keenya deemtanii suudiin biyya makkaati amantaa walitti na buusuun barbaadina suudiin biyya makkaati suudiin biyya musliimaati makkaa fi biyya musliimaa fi waa'ee lubbuu baasu maaltu walitti fide warri akkas jettan deemtanii warra amantaati walitti nama buusuu deemu sinii galee warra amantaa walitti nama oofuu deemu isin mucayyoon kun amma fakkeenyaaf musliima
Saawudii keessatti immoo arabni ishee qaloo itti waanti jechuu jirti. Barrii kan cufatiin jechuu jirti. Isin garuu makkaan achi jira waan ta'eef hin kijibdu jettani. Ijoollee keenya reeffa biyya kana keessaa meeqa soo fe'amee jiru hin kijibda namaan jettan dhugaa rabbii. Osuma ijji keessa reeffa ijaan argu. Osuma ijji keessa ijoollee ani qalame ani akkas ta'e. Mucayyoo eengadda qaalluun wareegaa mucaa sana yeroo ijoolleen keessa lamaan sinii fayyiti kan jedhan Saawudii kana miti. Mucayyoo akka hoolaatti ciibsanii mormarraa kutan. Eessa ishee Saawudii kana keessa barra. Sinii galee biyyi kun biyya baddee jirtudha. Tokkoffaa waan sinitti mukabu ijoolleen keenya. Mucayyoon kun amma damoosa waggaa 5 isheerra jiraatte. Arabni gaafa ati damoosa naa kenni siin jette waggaa 5 miti. Ji'a 2 ol dabarsee sii kennu yoo baatte namni sun lolaaf akka ta'e beekuu qabda. Sigalee ji'a 2 ol dabarraan damoosa kee fakkeenyaaf anamma damoosa kiyya ji'a 7ttis ji'a 5ttis ji'a 3ttis fudha. Maaliifire jarri biyyuma kana hundaa miti amma kabadaa ta'e sigalee ka rabbiin sodaatu jira ka uumaa ofii sodaa an dhugaa rabbiin itti majjara mana kana waggaa tokkotti irraa fuudhee beeka yoo isiniin je soobachuu dandeessu sinigalee hin soobdachuu waan dandeessaniif sinitti himu ani garuu waggaa tokkotti irraa fuudhee beeka dhugaa rabbii ji'a tokkotti irraa fuudhee beeka biyya galuuf jedhee yeroo sana biyya galee deebi'e namni tokko miti biyya amma warri hin kijibda jettanii biyyuma Saawudii hin jettan sana anillee achuma keessa jira barra. Sigalee achuma keessa jiraattee jara rabbiin sodaatu jira jara immoo rabbiin hin sodaanne jira. Isin amma fakkeenyaaf nama mana gaarii jiraachuu dandeessan. Garuu immoo kan mana badaa ga'e immoo hin jiraachuudha. Kanaafuu maasinii ammoo barbaada arabni damoosa keessan ji'a 2 yoo ol dabarsite lolaaf akka ta'e beekuu qabdan. Yinumaayyuu damoosni keessan ji'a 8-9 geenya lubbuu keessan baafadha deemama jecha. Birriin gaafatina. Birrii barbaada maaliin barbaadan jedhina dhugaa rabbii. Lubbuu keessan fudhaa manichaatii deema bakka waggaa tokko ji'a 8 geenyaan birriin keessan sin ajjeefti malee birrii ji'a 8 hin ilaatu yoo namittiin sun hamtuu taate sigalee yoo namittiin sun badduu taate mana sana deema bakka inni hojjetina hamma mucayyoon kun waggaa 5 guutuu birrii takkan fu'anne siimii hin qabu waggaa 5 guutuu ilaali ammallee hojjechuu jirti yoo hin badeettillee akkatti badduun qabdu bar mucaan kun hin eegamti inumaayyuu ammoo doorsisanii barriin qollofate. Kana jechuun birrii boodatti nu gaafatti birrii waggaa 5 eessaa finna ajjeefne si baala ganna. Kana bakka dubbii gabaabaa. Kana birrii waggaa 5 eessaa si kennan. Birrii waggaa 5 hin kennitu arabni. Osoo akka maal gootan birrii waggaa 5 sin hin kennitu. Sin ajjeefte si baala sin gatti malee. Araba ishee eessaati kan waggaa 5 bira keessee hinumaa siimii sirratti cufsiiste maa cufsiiste siimii ergi nama gaarii taate. Siimii cufsiiste iqaamaan hojjechiistu birrii waggaa 5 uwwatte ani mucayyoo kana tokkoffaa lakkoofsa isheen arganne nama lakkoofsa ishee beektaa jiraatti na barreessa lakkoofsa mucayyoo kana arganne gaafa sagalee na taatan lakkoofsa keessa illee himachuu qabdanii walumaan mucayyoon kun ammallee garuu laayivii irra deemaa jira jechuudha mubaarak birayyoo amma gahuutti deemee jira mucayyoon kun amma tokkollee homaan jettu baay'een keessan sagalee na ta'a Oromoo faayittanii jechuumaan baddan lakkoofsa keessa hin himtan lookishiin himtanii naannoo jirtan hin himtanii akkasumatti baddanii jechuudha. Kanaafuu qarshiin keessan waggaa 5 miti ji'a 8-9 ol darbe ta'an deema bira. Haala arabitti ilaaltanii sinifatti haala birrii keessan inumaa ji'a fudhaa damoosa keessan bakka. Ji'a fudhaa amma ijoolleen keenya rakkoon ijoollee keenya maali beektanii biyyatti yoo argitellee biyya bineensa jira. Maatiin kee bineensa. Obboleessi kee abbaan manaa kee bineensa. Kanaaf jettee ijoolleen araba wayyatannaa itti fakkaatu bira kaatu jira barbirri. Araba naa wayyatannaa. Qarshiin koo akkas taatenna rakkoon keenya kanaa baroon biyyaallee bineensa nu nyaata asiillee bineensa nu nyaata nuti shamarra biyya arabaa walumaa galatti firan qabna dhugaa rabbii amma baay'een keessan abbaa manaa gaarii qabaa haadha gaarii qabaa obboleessa gaarii qabaatan in kijibdan dhugaa rabbii birrii keessaniin gaarii isinitti ta'an birrii keessan nyaachaa dhugaa gaarii isinitti ta'an mee birrii ji'a tokko irraa kuti ilaala akkasaan gaarii isinitti ilaalta mee hin go'iifi mana gaariitti ijaartee sangaa gaariitti bittee magaalatti gashitee obboleessa barsiistee baajaajiitti bittee silkiitti bittee iyyuu kasi oodu jira sigalee kanaafuu rakkoon ijoollee keenya gara biyya yoo ergatan biyya bineensa jira as yoo keesse as bineensa jira rakkoon ijoollee keenya kan warri reefuftan warri ganaa ufuuf jettan buukii baafadhaa kotta dhugaa rabbi nuti dura taane isin buukii baafadhaa kotta warri ganaa uftan dhugaa rabbi buukii kee baafattee ufte hamma yoo ati biyya kanatti duutellee birriin kee irratti bada haa badu dhugaa rabbi isaan ta'anii nyaachuurra baduu siif wayya
imimmaa mucayyoo kana amma hamma kana boosse hamma kana imimmaa ishee dhangalaafte booda irratti dhiigni ishee dhangala'uu danda'a. Kanaafuu sagalee taatanii manicha akka baaftan abdii qaba. Baay'een keessan viidiyoo mucayyoo kana agartaniif akka bira darbatanii bira darbina sheerii godhaa fi TikTok ishee irraa buusa bakka barbaadanitti irraa facaasa viidiyoo ishee maaliif amaana rabbiitti isin qabdetti waan ta'eef gargaara bira dhaabbadha. Biyyi jijjiirameera barri jijjiirameera waan ta'eef nu illee buru waan taanu hin beeknu sii galee galgala kana raftee bor arabni waan si gootu hin beektu. Mucayyoo marra boossu kanatu bor deebi'ee sagalee sii ta'a. Dhugaa rabbi isin shamarri biyya arabaa yoo sagalee walii taatan malee ganaa mootummaa asii ufee na baasaa ganaa biiroon nagaa ganaa daldalaan na gargaara soba kun wal jabeeffadha. Dhugaa rabbi ijoolleen biyya arabaa keessaa sirriitti wal jabeeffadha bakka sirriitti wal jabeeffadha isin waliif gaachana bakka jirtan wal qoradha biyya jirtan walitti hima bakka kophaa keessan akkanumatti hin taa'ina naaf manni ta'e irratti hin taa'ina siif manni tollee borkufuu dandeessa cabuu dandeessa arabni waasi gochuu dandeessi. Kanaafu nama walitti siqaa deema waliin taphadha biyya keessa walitti hima bakka keessa walitti hima. Dhugaa rabbi akkanuma afaan bantanii araba waliin hin taa'ina. Kanaafu obboleettii keenya kana bira hin darbina. Namoonni miidiyaa gurguddaa qabdan nuuf gargaara qarshii ishee yoo amnillee inni ishee gargaara haga dandeenyu humna keenya bira dhaabbanna.